Mee namni akka kiyyaa galuu biyya kana keessaa rakkattee bakka itti galtu dhabdee jirtu. Namni akka kiyyaa hin jirtanii miidiyaa kanarra. Namni akka kiyyaa garaa hin qabne hin jirtanii. Garatti galuu dhabee rakkadhee dhugaa. Hin gala jedhee guyyaa maraan karoorsa garatti galuu hin dhabe. Eenyutti hin gala garaa hin qabu. Garaa na nyaatu malee hin qabu. Mee namni akkana garaa hin qabne yoo jiraattan wallaahi sagalee kiyya kana ishee yeroo olii godhaa mee namni akkana biyya namaatii galuun isin jibbisiisee namatti galtan dhabdan. Akkanatti galuu dhabee rakkadhe. Hin gala jedhee karoorsa guyyaa kamiyyuu addasiin karoorsa boruusiin karoorsa ol ka'ee galuu hin danda'u garuu waan itti galuu waan hin qabne jecha jechuudha. Addunyaa kanarratti guutuun ta'a yoo jette guutuu ta'uu hin dandeechu. Kaaniif ifa yoo ta'e kaaniif dukkana. Kaaniif dukkana yoo ta'e kaaniif ifa. Har'a yoo si ife boru hin dukkanaa. Har'a yoo gammadde boru hin gaddita. Kuni adeemsa addunyaa biyya lafaati. Egaa gaafa biyyaa baanu gammachuunis ba'uu baannu haga tokko hojjennee of jijjiirra jenneeti. Hundi keenya biyya ormaa dhufne. Garuu haa ta'u biyya ormaa dhufuun keenya waa baay'ee nu dhabsiisee jira. Nuti hundinuu keessi keenya garaan keenya madaa qaba. Namni kamuu baaseen dubbatu malee namni madaa garaadhaa hin qabne hin jiru. Hunduu dhoffateetuma manuma madaa mititti of dhossee jiraata. Aga feete biyya ormaa taa'ii, aga feete biyya ormaa turii, aga barbaadde taa'ii, aga barbaadde keessatti boo'aa jiraadhu. Unkaan jiraa keetii miti gaafa duuteyyuu reeffa kee asitti hin awwaalan. Biyyuma itti galuun namatti ulfaattu sanitti awwaalamu. Kanaafuu yaa obboloota koo obboleettiin keenya kuni waan rakkatte ani hin beeku rakkoo ishii garuu ifa naaf hin taane jechuudha. Haa ta'uti garuu waan itti galuun dhabe jetti yookaan maatiin ishii jalaa waa ta'an ta'uu danda'a yookaan duniyaa biyya ormaatti hojjette kana of harkaa dhabde ta'uu danda'a hin beekamu jechuudha. Haa ta'uti garuu biyyi lafaatun buburreedha. Guyyaan tokko ifaa guyyaan tokko dukkana akkuma isiniin. Egaa nagaalleen dagannee ashamaa harka funee kabajamtootaa fi daawwattoota hordoftoota keenya nageenyi koo kan jaalalaa fi kabajaa bakkaa fi lafa jirrutti isiniif haa baay'atu. Anis obboleettiin keessan nagaa fayyaa kootidha. Egaa warroonni mana keenyaaf haaraa taatan laayik sheer gochuudhaan gara maamila keenyatti dabalamaa isiniin jenna. Egaa obboleettii keenya viidiyoo kana akka dhaggeeffattus abdiin qabaa yoo kan dhaggeeffattu ta'e sheer godhaatii biraan nagaa. Mee namni akka kiyyaa namatti galtan dhabdanii nin gala jettanii karoorsitanii namni galuu dhiistanii abdii kutattanii. Kanaafuu jechuudha bitaa yaabbattus mirgaa yaabbattus olgeettiin kooradhaa jedha Oromoon. Akkasumas biyya ormaa kana keessatti hanga feete turtus hanga feete jiraattus aga barbaadde teechus yoo lubbuun jiraatte biyyuma keetti galta. Yoo duutes jiraatte biyyuma keetti galta. Kaan ta'ee san ta'ee qaamni keenya foon keenya dhaloonni keenya Itoophiyaa waan ta'eef achumatti akka galu hin dagatinaa jechuudha. Egaa omaan qabuu jettanii baay'een keessan ni boochu. Omaan qabuu jettanii baay'een keessan ni dhiphattu. Asumarraan illee hojiin biyya Saa'udii haala kanaan nama gubaa jira jechuudha. Dhugumatti gubaan baay'ee hammaatee jira. Keessattuu torbee kana baay'ee natti hammaateera dhugaa dubbachuuf. Ijoollee baay'een akka kootii taatan ta'ee hin taane ta'ee hin beeku malee ani dalagaa gan dadhabu dirasii bira ga'ee jira jechuudha. Baay'ee ho'a minkeeyyifni iddoo hunda hin jiru. Iddoo minkeeyyifni hin jirre baay'ee rakkachaaraa jechuudha. Egaa obboleewwan kiyyaa baay'een qaqqaaliin jechuudha. Kan dhiphattan gola ormaa keessa teechanii nama hin qabnu jettanii maatii hin qabnu jettanii fira hin qabnu jettanii baay'een keessan ni dhiphattu. Garuu inni samiif ardii uume waaqa qabna jechuudha. Nuti hundaa ol kan nuuf yaadu biyya ormaatti kan nu eegu haadhas ta'ee abbaas ta'ee yeroo hundumaa kan nu faana ta'eetu har'aan nu ga'ee nama osoo hin taane waaqa uumaa keenya akka ta'e hundi keessan hin dagatinaa. Yeroo abdii kutattanii
yeroo anaaf jireenyi hin maltu jettanii abdii kutattanii du'a ofitti murteessitaniiyyuu inni dhufee sin cinaa dhaabbatee ati ganaa jiraatta jedhee abshir jedhee si jabeessa jechuudha. Kanaafuu yaa obboloota koo amantaa qabdanii jabaadhaa kadhannaa keessanitti, jabaadhaa du'aayii keessanitti, jabaadhaa tsalootii keessanitti malee ani nama hin qabu jettanii miidiyaa gubbaarra baatanii hin boo'inaa. Miidiyaa gubbaarra ba'anii boo'uun bu'aa namaa hin qabu. Dhugaan siniin jedhaa jilbiiffatanii waaqa ofiitti boo'uun garuu bu'aa namaa qaba. Waaqayyo yoo nama jaalate barii fira wajjin dhalatte haadha irraa dhalatte irraa alagaa fira siif godhee alagaa haadha siif godhee alagaa mooyyoo obboleetti siif godhee kan wajjin jiraatan namoota hedduudha. Anamma miidiyaa kanarraa obboloota qaqqaalii hedduun horadhee dhugaa siniin jedha. Obboleewwan wajjin dhaladhe caalaa kan walitti dhiyaannu, kan garaa walitti himannu, kan waa hunda walii beeknu, kan wajjin dhaladhe caalaayyuu miidiyaa kanarraa ollaaniidhaan baradhee obboloota qaqqaalii kan dhugaadhaan na jaalatan hedduu argadhee jira jechuudha. Yoon kana siniin jedhu nama hin qabuun jedhin. Waaqayyo waan sii takka'u hin beektu. Waaqayyo waan sii godhu hin beektu. Duniyaa sin qabuun jedhin. Maallaqa sin qabuun jedhin. Boruun kee maal akka ta'u hin beeknu. Nuti shamarran biyya Arabaa jalqaba keenya malee xumura keenya hin agarre. Sa'aatii kanatti adeemsarra jirra, daandiirra jirra, tarkaanfiirra jirra malee waa tokko hin agarre, hin jalqabne malee jireenya sin xumurre jechuudha. Biyya ormaa yoo biyyaa baane maallaqa gola madaa miti argannu kanaani jireenyi keenya xumurame kan nutti fakkaatu jiraachuu danda'a. Maallaqa argannee waan tokko yoo godhanne duroomne haftaamii taane jennee kan of ilaallu jiraachuu dandeenya. Yoo maallaqni nu qabamuu didee harka duwwatti hafnu immoo ammaan booda ani nama hin ta'u jettanii kan abdii kutattanii baay'een keessan jiraachuu dandeechu. Kana hunda keessaa garuu jireenyi waaqayyo waan namaa fidu hin beekan. Waaqayyo waan namaa godhu hin beekan. Yookaan addunyaa kanarra si tursiisee waan addaa waan ati hin beekne wayii akka hojjetteetu fakkeenya taatu si gochuu danda'a. Adda duree taatu si gochuu danda'a. Waaqayyo waa hunda har'a dhabe jettee kan boochu kana hundumaayyuu si kennuu danda'a. Immoo kan godhatee kan qabu immoo harkaa fuudhuu danda'a. Kuni hojii waaqayyooti. Kanaafuu waaqa keenyan odoo walitti bu'uu baanne homaan qabu jennee osoo boo'uu baanne fayyaa qabaachuun bara waa hunda caala. Fayyaan fayyaa qabaachuun wanta hundumaa ni caala jechuudha. Yeroo hundumaa obboloota koo gola madaamii keessa jirtanii wanta biraallee yoo dhabdanii fayyaa qabaachuu keessanitti gammadaa dhugaa siniin jedha. Anamma waleen jechuudha. Biftiin kiyyaa yeroon biyya jiruu fi yeroon amma biyya ormaa jiru baay'ee garagara. Foon kiyyaa yeroon biyya jiruu fi yeroon biyya ormaa jiru baay'ee garagara. Dhugaan siniin jedha ani biyyatti furdoon ture, dubumbusheen ture jechuudha. Har'a garuu qaamni kiyya foon kiyya sun bakka inni narraa dhaqe hin beeku baay'een qalladhee baay'een huqqadhee jechuudha. Garuu fayyaa qabaachuu kootitti immoo baay'een gammada. Bifti kiyya haalli kiyya baay'ee na jijjiirrame. Garuu ammallee fayyaa qabaachuu kootti baay'een itti gammadaa jechuudha. Kanaafuu obboloota koo homaa hin qabuun jedhina. Fayyaa qabdu waan ta'eef waaqa keessaniin walitti hin bu'inaa jechuudha. Kan waaqayyoon illee gara ofii fudhatee waan jaalateef gara ofii fudhate. Namni waaqayyo nama jaalatu ofitti fudhata jechuudha. Nu hundumtuu yoo addunyaa kanarraallee ni deemna. Namni gubbaa kanarratti hafu hin jiru. Guyyaa eegganna, hiriira eegganna malee jechuudha. Mazgamni keenya haga banamutti asirra jiraanna malee jechuudha. Hagas immooyyuu hojii gaarii waan gaarii tokko waan dhaloonni nurraa baratu tokko hojjennee yoo darbine boruu keenyaafillee dhalootaafillee waan nurraa baratanii jechuudha. Kanaaf shamarran keenya gola madaamii keessatti immoo nuti sammuu bal'aa horannee jirra. Waa baay'ee barannee jirra. Golli ormaa waa baay'ee nu barsiistee jirti. Haala salphaatti nama abdii kutatuu miti jechuudha. Kanaafuu yeroo wanti xiqqoo yoo isinitti dhufte aarii xiqqoo yoo isinitti dhufte abdii hin kutatinaa jechuudha. Yaa waaqayyo sumatu beeka jedhaa malee isatti of kennaa malee akka amantaa keessanitti waaqa keessanitti bu'aa malee abdii hin kutatinaa yeroo kamiyyuu taanaan jechuudha. Siniif galee miti obsa qabaachuun immoo waa baay'eedhaaf nama fayyadaa siniin jedha. Egaa viidiyoo kanarraa waa baay'ee barattu jedhee tanan yaada. Turtii na wajjin gootaniif ulfaadhaa galatooma. Mana kana laayik sheer gochuudhaan nu jajjabeessa. Waan nu wajjin turtaniif